Sittiinaa Abbaaduulaan jedhama. Tole Sittiinaa Abbaaduulaa bakka lubbuun jiraattee har'a bakka waltajjii Adda Bilisummaa Oromoo kan magaalaa Jimmaa sirna baniinsa waajjira dhaabichaa irratti wal agarre. Baga wajjiniin wal agarre isinii wajjiniin isin jedha. Sittiin egaa bara dheeraan dura yeroo sana nutillee amma kan hangeenyu dargaggoota sirboota ati sirbaa turteen si beeknaa osoo gara sirboota keetiitti hin dhufini Sittiinaan eenyusa jedhu seenaa keerraa waanuma gabaabaa yoo nu daawwattoota keenyaaf ibsite. Sittiinaan baandii gadaa keessatti sirba. Baandii gadaa isaa ammaa osoo hin ta'in baandii isa dura isa jalqaba gizee Onag Addis Ababaa seenu abaa'oon Adda Bilisummaa Oromoo gizee seenu gizee sana jara Nuhoo Gobanaa wajjiniin Zariihuu Wadaajoo Ilfinesh Qannoo danuudha jarri Eebbisaa Addunyaa faa jara wajjiniin jara Mahammad Sheekaa faa wajjiniin sirbaa ture jechuudha. Mee gara yeroo chaartarii sanatti sin deebisa. Mee garuma sirbaatti akkamitti dhufte? Sirba akkamitti eegaltete? Sirbi Jimmaa keessa badaa namni sirbi hin jiru. Anatuma ijuma mukee tan sirbe malee. Kanaaf badaa sirbi badaan gizee sana immoo dhoowwaan qabu sii galee. Amma sirba cidhaatis namni sirbi hin jiru. Kanaaf sirbuun qabaa cidha kanas aadaa Jimmaas barsiisuun qabaa jedheen itti seene. Sirboota akkam irratti fuulleffattee deemte jette egaa aadaa cidhaa maal jette? Sirboota warraaqsaa moo kan aadaa moo kan cidhaawwan keessaa yaadatu jira egaa namni addatti sirbattiin si beeku qaba ana dabalatee jechuudha. Mee waan sirboota keetiirraa maal jette? Sirba abdii qophees naa kennee jira. Kan ammoo sirba aadaa Jimmaa burtukaanii miti hadhaadhaa jaalalaa miti maraachaadhaa jedhamee sirbama. Ulee jeellee Jimmaa hammatteen arganne kan jedhu jira. Amma garuu amantii keessa gatiin galeef amma hedduu ibsuus hin danda'u. Bareeda dhugaadha. Amantii waan baay'ee si daangessuu danda'a. Haa ta'u kun garuu waan seenaarraa haasofna malee waan ammaa miti waan yeroo darbeeti. Inumaayyuu namni Sittiinaadhaan si yaamu keessumaa namoonni hedduun sirba tammaa naa tuqteen si beeka. Mee sirba kana akkamiin sirbite eenyu si baase? Sirba aadaa Jimmaati qaallittii tokko jiranii maali sirbi Jimmaa kuni namuma sirbuu dhabame moo adaraa akka nu sirbitu sagalee kee kanaanii naan jedhanii anoon beekuu jennaan hammuma ta'e irraa natti kennanii isa kaan immoo raayyaa abbaa maccaatitti guute kanuma. Sirba kana yoomi kan itti baafte yaadatta? 83. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti? Walumaa galatti sirboota meeqa baafte yaadatta? Sirboota 6 moo 7 akkanaan gaha. 7 gaha kaaseetii 7 kan ture. Gara kaasitoota 7 baafteetti jechuudha. Tole waan yeroo chaartarii kaafte nuuf afaanan ture jettee akkuma carraa immoo har'a akka hiree ta'ee Adda Bilisummaa Oromoos biyya jira baandiin gadaas akkuma kana deebi'ee jirannis nama waliin turtes keetti waan argatte naaf fakkaata. Mee waan yeroo chaartaraa sana maal yaadatta waan hojjechaa turtan? Amma na yaadadhe gizee sana akka cinqiidhaan hojjannaa rakkisaadhaan hojjannaa dhokannaa hojjannaa hidhamaa garafamaa hojjetta Ilfinesh Qannoo mataas iyyuu faashkoodhaan haadanii amma irra isa yaadadheetan ijoollee gizeen arguun bu'ee wallaahi waanan jara arguun seene kanaaf jara wajjiniin sirbe amma gizeen argu bakka akkanitti isaaniin haasa'u wallaahi kanuma. Mee yeroo gullalleen kaafte gullallee akkamitti yaadatta? Gullalleen badaa cimaadha. Akka ammaa miti gizee sana hin hidhamtasi hin garafamtasi waan danuudha bakka kanuma waan biraan. Yeroo sana Adda Bilisummaa Oromoo jira baandiin gadaas dhaabuma tuutubee hojiidhuma dhaabaa uummata dadammaqsuudhaaf socho'aa turtan jechuudha. Akkas alaabaan uffatamee jarri nuhoo alaabaan jara orgaaniin alaabaadha. Inni saawundi siistamiin wanta riinuu alaabaadha uffatanii galanii jara elemoofaa jara immoo alii birraafaa makkanaa uffata jaraa uffatanii as galan.
Mee miira yeroo sanaa waan miira uummataa haa ta'u kan keessan warra olii gaddeemee sirbee uummata dammaqsu miirri keessan akkam ture yeroo sana jechuun miira hoggaan isin jiru waan isinitti dhaga'amu. Baay'ee cimaadha inni gisee sana tu amma jiraatanii argan bisaan faatu amma jiraatee arge baay'ee bareeda ture. Eebbisaa waliin turte? Hin beekaa. Tole yogguu adda bilisummaa Oromoo chaartira ba'u gaatu amma tuqxee warra ilfina ishfaa namoonni baay'een mana hidhaatti darbatamanii waan adda addaatti irra ga'ati yeroo sana akkam taate? Yeroo sana nus hin hidhamne garuu amma badaa hin turre keessa rukuttaanis numa jira numa darbita garuu hadda garuu gisee baandii gadaa jedhan waan soban seesa dhugumaa kaaseettii dabarsaaran immoo jara waan jedhu fudhe innuun jara argummoo dhuguman seene wallahi. Yeroo seessatti hidhamtee turte? Asuma Addis Ababaa keessa. Finfinneetti hidhamte? Finfinneedha. Tole sittiin yeroo dheeraadhaaf egaati waltajjii irraa buutee namoonni waan adda addaa haasa'aa turanii hanga sittiinaan hin duute warri jedhan iyyuu jiru. Akkuma carraa waggaa sittiinaan as jirte jechuu dhageenyu nuyyuu irrifanne suma dhugumaa dubbachuudhaa fi maaltu si balleesse maaliif badde? Wanti hin badeef amantiidha. Amantiidhaaf hin bade amantiin keenya hin dhorka sirba si galee ammas immoo ganda Jimmaa kana keessatti mana gandaa naa kennaniiru jarri mootummaa mana naa kennanii turanii suma keessan jira amma dukkaanaa wajjiniin. Mana sii kennan keessatti hojjettee jiraatta? Achi keessan jira. Tole hawaasi magaalaa Jimmaas haa ta'u bakki kaan akkamitti si ilaalu namni akkamitti si beeka siin? Mana na laalan mana naa kennanii kan biraa waan na laalan hin qabanu abbaa manaa kootu abbaa ijoollee kootu jira isatu na gargaara malee hojii biraa hin qabu. Amma ijoollee qabda? Ijoollee lama hin qabu. Ijoollee lama qabda? Haalli jiruuf jireenyaa kan Jimmaa maal fakkaata? Bareedaadha baay'ee bareedduudha. Isa durii wal bira qabdee walaaltochi kooti? Bareedaadha baay'ee bareedaadha nama gammachiisa. Tole mee yaaddee beektaa guyyaa tokko adda bilisummaa Oromoo bifa kanaan asitti dhufee waajjira ni banatas jettee akkasumatti akka waliigalaatti Oromiyaan deebitee wanni amma mul'atu ni taatee irra gidee beektaa? Lakki awwa akkanaa yaadeen beeku. Ijoollee meeqa dhumanii an akkasitti adda bilisummaa Oromoo akkasitti dhufee dhoksaadhaan kanaan dura waan goonuuf amma immoo waan akkanaa hin uumamaan waan qabu. Tole ijoollee baandii gadaa waliin turte keessaa namoonni gariin har'aa waltajjii adda bilisummaa Oromoo kanarratti dhufanii argamaniiru gaafa isaaniin argite maaltu itti dhaga'ama? Baay'een gammade dhuguman seene suuteef ittaanaas arge mulugeetaas arge baay'een gammade bada. Akkuma carraa dhuftanii wal agartammoo dhufaatii isaanii beektamoo akkam? Carraadhuma malee an waliyyuu hin argine jechuun walii sintin hin jenne akkuma irra buusaan wal arge malee hin beeku hin turees dhufuu jara. Adeemsuma kee walitti baatan? Akkas. Tole gaarri bakki kun waajjira adda bilisummaa Oromooti kan guyyaa irraa eebbifame asittu akkamitti argamte yaamicha sii godhan moo bifa kamiin dhufte? Yaamicha naa godhaniiru yaamicha naa godhanii jennaan hin dhufe. Mee adda bilisummaa Oromoo akkamitti beektaati? Akka guddaatti ilaala ammas rabbisaa guddisu akka nu fuulduratti akka yoo walii gallee tokko taanee jenne bilisummaan dhiyootti dhufa inshaallah rabbi jedhe. Tole mee har'arra dhaabbattee dargaggootaafis haa ta'u qeerroofis haa ta'u walumaa galamoo uummata Oromoofis addatti akka godina kanaan waan muuxannoo qabduuf waan keessa dabarsite walitti qabdee waan jettu qabda? Jara dargaggootiin siichi nu dulloomneerraa siichi dadhabneerraa fiigicha kan danda'u jara amma immoo jarri cimsanii yoo tokko ta'anii ce'anii bilisummaan dhiyoodha jedhanii abdadha. Of duuban si deebisa waan irraanfadhee jira waan si gaafadhu ati gaarra sirba dhaabdee jirta nama bakka kee bu'eessa nama bakka buufatte wayii qabdaa? Hin qabu obboleettiin koo jirti Nafiisaa Abdulaakim kan jedhamtu isiin amma sirbarra jirti. Kanaaf nuu si gaafadhe Nafiisaan obboleettii keeti? Obboleettii kooti. Kanaaf amma sirba ofii dhaabdee Nafiisaa bakka buufte? Lakki ani bakka hin buusne ofumaa siitii sirbite malee an sirbi hin jenneeni. Ati sirbettee hin gorsine? Lakki. Akkamitti faana kee hordofuu dandeesse reeshee? Fedhiidhuma qabdiif ta'a malee an sirbi hin jenneeni. Tole ani waanan si gaafadhu ammaaf kanuma ati immoo waanan jedhu nan qabaa yookaan immoo waan ati nan gaafatintu jira yoo jettu taate reessaa sii kennine gaaffiif deebii keenya kana gudunfina.
ani ijoollee qeerrootiin jabaadhaa rabbi sina jabeessu bilisummaa isaa argattan kan immoo duraan dhokanneeti kanii amma immoo ifa baheera jabaadhaatii harka keessa ol galfadhaan jedhaan. Tolega artisti Aadde Sittiinaa yaada si gaafanneef deebii nu kenniteef maqaa daawwattoota TV ONN guddisnee si galatoomfannaa nu jiraadhu siin jenna. Innis atis jiraadhu nu jiraadhaa sin soomeen galatoomin jedha. Tolega kabajamtoota daawwattoota keenya adeemsa keessa yeroo dheeraa durarraa kaatee artistii Oromoo beekamtuuf jaallatamtu Sittiinaa as bakka waajjira bilisummaa Oromoo itti banamu magaalaa Jimmaatti arginee akkuma carraa qabneeti yaada gara keessanii hin geenye kanarraa fudhanne isinis nu wajjin taatanii artistii Sittiinaa yaada ishee dhaggeeffachuu keessaniif guddoo galatoomaa isiniin jenna. Gaaffiin deebiin ishee waliin goones kanuma fakkaata nagaan nuuf jiraadhaa horaa bulaa.